Akkam jirtu daawwattoota qophii falannaa OBS. Qophii keenya har'aatiin rifeensa mataa keenyaatiif kunuunsa akkamii taasisuu akka qabnu irratti yaadota qorannoo garagaraatiin mirkanaa'an isiniif dhiyeessinaa nu waliin tura. Yoo waa'ee fayyummaa rifeensa mataa namaa dubbannu dursinee kan yaannu qulqullummaa isaa eeguu qofti waan gahaa ta'uu namatti fakkaata. Ogeessonni rifeensa mataa keessanii yeroo yerootti dhiqaa qulqullummaa isaa eegaa jedhanii gorsuma salphaan bira darbanis baay'eetu jiru. Kanneen dibata adda addaa fayyadamanis gorsaan hedduudha jechuun ni danda'ama. Gorsa ogeeyyii hojiirra oolchuun akkuma jirutti ta'ee garuu immoo rifeensa mataa keessanii akka bareeduu fi bareedummaa isaa qabatee akka isin faana turuuf yoo barbaadan mana dhiqannaa yookaan shaaworii keessatti rifeensa keessan dhiquun yeroo keessan gubuu caalaa gara alwaaddaa yookaan mana nyaanni itti qophaa'u seentanii nyaatota rifeensa keessan bareedina isaa eeggatee akka isiniif turu taasisuu qopheessuutu caala. Qorannoon garaagaraa akka ibsutti rifeensi mataa keessanii fi qeensi keessan ji'atti dhibbeentaa 1/4 hanga 1/2 guddata. Ragaan qorataa Yuunivarsiitii Chicaagoo Dawaan Jaaksan Bilaantar akka ibsutti rifeensi mataa keessanii fi qeensi keessan sadarkaa kanaan kan guddatu ta'ullee akkaataa nyaata isin nyaattaniin garaagarummaa guddaa qaba. Argannee nyaata madaalawaa kan nyaannu yoo ta'e seelonni qaama keenya keessa jiran jajjaboo fi fayya qabeessa ta'u. Sooranni nuti soorannu pirootiinii fi ayiranii kan of keessaa qabu yoo ta'e rifeensi keessan miidhagina isaa osoo hin gadhiisin isin waliin yeroo dheeraadhaaf turuu danda'a. Garuu immoo nyaatonni rifeensa namaa ni furdisu achumaanis ni guddisu jedhamanii akka namni fayyadamu taasisanis yoo of eeggannoon itti fayyadaman malee dhukkuba biraa namatti fiduu danda'a jedhu ogeeyyonni fayyaa rifeensa namaa. Nyaatonni isin rifeensa keenya nuu furdisaa ni guddisaa yookaan ni dheeressa jettan kunneen mana keessaa waan garagaraa yoo fudhannee nyaachuu dandeenyus kophaa isaanii osoo hin taane nyaatota keessaa osoo argamanii gaariidha jedhu qorattoonni kanneeni. Keessattuu nyaatota kanneen akka vaayitaamin A dhabuun rifeensi keenya akka bubuqqa'u taasisa. Rifeensi keenya akka furdatuu fi dheeratu qurxummii nyaachuun filannoo jalqabaati jedha ogeessi qorataa rifeensaa mataa namaa Yuunivarsiitii Chicaagoo inni biraa Paardii Miraamaan. Miidhaginni keessan daran akka dabaluu keemikaalota taasisan keessaa tokko immoo nyaata qurxummiiti. Foon qurxummii kun asiidii omeegaa 3 asb12 fi ayiranii kan jedhamaniin kan badhaadhe waan ta'eef fayyummaan buqqee mataa keessanii akka jabaatuu fi rifeensa akka gaariitti akka biqilchuuf gargaara. Yoo asiidiiwwan kanneen argachuu baanne immoo rifeensi keessan akka bubuqqa'u taasisa. Nyaanni biroo rifeensi keessan fayyummaa isaa eeggatee akka jiraatuuf yookaan akka isin jalaa hin duuneef gargaaru kuduraaf muduraa yookaan immoo green vegetables kanneen akka ispaanaachii fi gosa raafuu hundumaa soorachuun barbaachisaadha. Nyaanni warra green vegetables jedhaman kunneen vaayitaamin A fi C dhaan kan badhaadhanidha. Vaayitaaminoonni kunneen immoo keemikaalli seeboon jedhamu baay'inaan qaama keessan keessatti akka uumamuuf gargaara. Keemikaalli seeboon jedhamu buqqeen mataa namaa kondiishinariin uumamaa qaama namaa keessaa madduun kan fayyummaa rifeensa keessanii eeguudha. Baaqilaa dheedhii nyaachuunis fayyummaa rifeensa mataa keessanii akka eegamuuf ga'ee guddaa qaba. Baaqelaan keemikaala rifeensi keessan akka dafee biqilu taasisu of keessaa qaba. Baaqelaan keemikaala biraa kan rifeensi keessan akka hin caccabne eeguu kan biyootiin jedhamu heddumminaan of keessaa qaba. Qorataan sirna nyaataa Yuunivarsiitii Chicaagoo Daawun Bilaantar faayidaa baaqelaa irraa argamu kana argachuuf torbaanitti yoo xiqqaate
baaqelaa kubbaaniyyaa 3 nyaachuun barbaachisaadha jedha akka qorannoo isaatiitti. Akkuma nyaata qurxummii fi baaqelaa lawuzii nyaachuunis fayyaa rifeensa keenyaa eeggachuudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Lawuzii nyaachuun rifeensi mataa keessanii walitti tiibba'ee yookaan immoo yabbatee akka miidhaguuf gargaara. Keessattuu lawuziin kan Biraazil irraa argamu keemikaalaa seeluliyam jedhamu qabu fayyummaa buqqee mataa keenyaa eeguu keessatti ga'ee hangana hin jedhamiin qaba. Lawuziin maddaa ziinkii isa cimaadhas. Ziinkiin qaama keessan keessaa dhabamnaan immoo rifeensi mataa keessanii salphumatti isin jalaa bubuqqa'aa oola. Lawuzii nyaachuun alatti immoo bu'aawwan handaanqoo irraa argamanis warreen fayyummaa rifeensa keessanii eeganidha. Bu'aan foon handaanqoo fi hanqaaquu handaanqoo irraa argamus vaayitaaminiin rifeensa mataa keenya keessatti akka hin bubuqqaanee fi bifti isaallee akka hin jijjiiramne taasisuu keessatti ga'ee guddaa qaba. Akka qorataan sirna nyaataa biraa Andriyaa Jaakoliin jedhamu ibsetti akaawwii yookaan qorsoon nuti akkuma salphaatti argannee nyaachaa oollu fayyummaa rifeensa keenyaatiif faayidaa guddaa qaba jedhu qorattoonni. Mala aadaatiin akkuma fayyummaa rifeensa keessanii eeggachuuf dhadhaa dibachaa turtan aannanii fi bu'aan aannanii hundi isaanii rifeensa keessaniif barbaachisoodha. Aannanii fi bu'aawwan aannanii keemikaalota sammuu namaatiif garmalee barbaachisan kan wayii fi kaayizan jedhamaniin waan badhaadheef guyyaa guyyaatti yoo argattan aannan dhuguun filatamaadha. ኖርማሊ ለፀጉሬ ብዬ ሳይሆን ያው መገባቸዋለሁ እነዛ ምግቦች ግን ለፀጉር ደግሞ የምትቀባው አሁን ለምሳሌ እንቁላል አቮካዶ ምናምን እንድትቀባ ይመክሩዋል። rifeensi keenya qaama keenya keessaa tokko waan ta'eef wanti fayyaa qaama keenyaa biraaf ta'u rifeensa keenyaafis ni ta'a jedheen nyaadhaa malee kun rifeensa kootiif ta'a jedhee addatti nyaadhee hin beeku. ለፀጉር ብዬ እንኳን አይደለም ግን በአጠቃላይ ለጤና ተስማሚ የሆኑ ነገሮችን እንትን በማለት ያው ፀጉርም ከሰውነታችን ክፍል አንዱ እስከመሆኑ መጠን mana keessatti nyaatni garaagaraa akkasii yoo dhiyaatan callisee nan nyaadha garuu akkan odeeffannoo argadhetti rifeensa kootiif ta'a jedhee nyaadhee hin beeku. ለዚህ እንደሚያገለግል አላውቅም። ኖርማሊ እንጠቀማለን ግን ያው ለፀጉሬ ብዬ አይደለም። ቅቤ እንኳን አልቀባም ማለት ቤታችን ከብቶች አሉ ይቀባል። maatiin keenya loon waan qabaniif yeroo baay'ee dhadhaan dibadha. kana jechuun aannanii fi wantoota aannan irraa argaman hundumaa sirriittan fayyadama. Kaarotiinis buqqeen mataa keessanii sirriitti akka jabaatuuf nyaata barbaachisuudha. Nyaanni kun gosa vaayitaamin A'tiin waan badhaadheef rifeensi mataa keessanii akka cululuqu yookaan akka calaqqisuuf fayyada. Isaan kunneen qorannoo saayinsiidhaan deeggaraman yoo ta'u namoonni kanneen biroo immoo mala kamiin rifeensa mataa isaanii akka kunuunfatan akkasittiin nutti himan. ብዙ ጊዜ ከከስተመር ጋር አጋጫለሁ። የምጋጨበት ዋናው ትልቁ ነገር ምንድነው? ኬሚካል ቀባን ይላሉ። ምሳሌ እንደ ሂን አይነት እንደ ቀለም አይነት ሁሉም አይነት ኬሚካል ስለሆነ ሳይድ ኢፌክት አለው። ምን አይነት ፀጉር ላይ ነው ይሄንን ከለር ማሳርፈው? ምን አይነት ፀጉር ላይ ነው ሪላክሰር መቀበው? ምን አይነት ፀጉር ላይ ነው እሳት ማሳርፈው የሚለውን የኔ እንትን እና አልሰራም። ይሄ ፀጉርሽ እንደዚህ ነው በምክር ነው ሁሉ ነገር ማደርገው። yeroo baay'een maamiloota koo waliin wal dhaba. Sababni guddaan ani isaan waliin wal dhabuuf keemikaala baay'isanii dibatu. Fakkeenyaaf keemikaalota kanneen akka hinnaa fi qalamoota garaagaraa dibatu. Isaan kanneen ammoo keemikaalota waan ta'aniif rifeensa mataa isaanii irratti dhiibbaa qaba. Rifeensa akkamii irratti qalamoota kanneen fayyadamna? Rifeensa akkamii irrattis rilaaksarii fayyadamna? Rifeensa akkamii irrattis maashina baay'ee fayyadamna? Amma garuu namoonni baay'een barumsa hubannoo rifeensa isaanii waan qabaniif jijjiiramaa jiru. Of eeggannoo rifeensa mataa isaaniif taasisuu qabanis yoo itti himte ni dhaga'u. Namoonni muraasni garuu ammas of eeggannoo rifeensa isaaniif kennuu qaban yoo itti himan hojiirra hin oolchan. ኮንዲሽነሮች ቅባቶች እንደ ፀጉር ታይፕ አይነት ይነግሩሃል። ስስ ከሆነ የትኛው ኮንዲሽነር ወይም ቅባት ሊስማማህ እንደሚችል
saamunaawwanii fi shaampoowwan itti dhiqadhu akkasumas dibatoota garaagaraa filadheen itti fayyadama. Rifeensi koo akka hin caccabneef aannan sirrittan dhuga. dhadhaa ammoo sirrittan dibadha. ጸጉር እንክብካቤ የሚፈልግ ነገር ነው። ተፈጥሮን ይዞ እንዲቆይ መንከባከብ አለብንና ከዚህ አንዱ ደግሞ በደንብ የጸጉር ባለሙያ ይፈልጋል። Rifeensi kunuunsa waan barbaaduudha. Uumama isaa eeggatee akka turuuf kunuunfachuu qabda. Kanaaf immoo nama ogummaa rifeensaa gaarii qabu bira deemuun filatamaadha. ትሪት ማድረግ ነው በደንብ ማለት ያው እሳት ምናምን ነገር አለማብዛት አብዛኛውን ጊዜ ካክስ ምናምን ነገር Rifeensa ofii kunuunfachuuf paayastiraatti baay'inaan fayyadamuu dhiisuun gaariidha. Kaaksiitti fayyadamuun fayyummaa rifeensa ofii eeggachuun ni danda'ama. ታጠባለሁ፣ በንጽህና ይዛለሁ፣ ቅባት እቀባለሁ። እንደማንኛውም ጸጉር ማለት ነው። የተለየ ትሪትመንት አላደርግም። ጸጉሬን ያው መጀመሪያ ሳሙናዎች፣ ኮንዲሽነሮች በምናምን በሱ እንዲበዛ ንጹህ ለማድረግ ምናምን እንጠቀማለን። saamunaawwanii fi shaampoowwan itti dhiqadhu akkasumas dibatoota garaagaraa filadheen itti fayyadama. Rifeensi koo akka hin caccabneef aannan sirrittan dhuga. dhadhaa ammoo sirrittan dibadha. Calluma jedhanii rifeensa isaanii akkuma baramee dhiquu yookaan dibata garaagaraa dibatanillee nyaatota irratti xiyyeeffatanii garuu nyaanni kun rifeensa kootiif ta'a yookaan immoo ta'u jedhanii adda baasanii akka hin fayyadamneedha kan isaan dubbataa jiranii. አስቤ ተጠቅሜ አላውቅም። እንደ መረጃ ግን አሁን እንዳንተ የነገርከኝን አንብቤ ያውቃለሁ። ግን ሆን ብዬ ለጸጉሬ እንዲጠቅመው ብዬ አይደለም። ግን እንዲሁ ዝም ብሎ ቤት ውስጥ እንደ ምግብ ዝም ብሎ ለጸጉሬ ይጠቅመኛል ብዬ ሳይሆን እንደ ምግብ ሲቀርብ እበላለሁ። nyaata garaagaraa ati jettu kana kanaan dura kitaabarraa dubbisee beeka. garuu itti yaadee rifeensa kootiif ta'a jedhee itti fayyadamee hin beeku. ወተት ወስዳለሁ፣ እርጎ ምናምን መቀባት ለጸጉር መሰባበር ይጠቅማል። Dhadhaa, abukaadoo, muuzii fi kanneen biroo akka fayyadamtu sitti himu. Gosa rifeensa kee ilaalan. ከስተመር እኔ ጋር ስትመጣ ጸጉሯ ምን አይነት እንደሆነ እኔ ያውቀዋለሁ። እሷ ላታውቀው ትችላለች። እርጥብ ሊሆን ይችላል፣ ደረቅ ጸጉር ሊሆን ይችላል። እነኛን ነገሮች ስለማቅ ይሄ ኮንዲሽነር ላንቺ ይጠቅምሻል፣ ይሄ ደግሞ ትሪትመንት ላንቺ ይጠቅምሻል ብዬ በምክር በማስገንዘብ maamilli koo yoo na bira dhuftu rifeensi ishee rifeensa akkamii akka ta'e nan beeka. Isheen beekuu dhiisuu ni dandeessi. Rifeensi isaanii keessi isaa jiidhaa gogaa ta'uu danda'a. Ani immoo kanarraa ka'een gosa shaampoo fi dibata isaan dibatan ittiin. እንደ አንድ ባለሙያተኛ ጸጉር መስራት ቀላልም ነው ከባድም ነው። እውቀትን ይጠይቃል። ያ ማለት ምን ማለት ነው? ማንኛውም ሰው በጋለ ነገር ሊሰራ ይችላል። ነገር ግን ምን አይነት ጸጉር የጋለ ነገር ያስፈልገዋል? ምን አይነት ጸጉር ከለር ያስፈልገዋል? ኬሚካል ያስፈልገዋል? Akka ogeessa tokkootti rifeensa namaa sirreessuun salphaadhas cimaadhas hojii beekumsa gaafatudha. Kana jechuun namoonni tokko tokko maashina akka malee diimatee rifeensa namaa gubuu danda'u. Ani garuu nama kamiif maashiniin baay'ee ho'e barbaachisaa, nama kamiif qalamiin akkamii barbaachisaa, keemikaala hoo rilaaktarii immoo kan akkamiitu barbaachisaaf kan jedhu ni ilaala. Karaa biraa immoo amma manni barumsaa guuteera. Namni kamiyyuu iddoo barbaadetti baratee rifeensa isaaf kunuunsa barbaachisu taasisuu ni danda'a. Daawwattoota keenyaa qophiin keenya falannaa kunuunsa rifeensa keessaniif taasisuu qabdan irratti isin biraan geenye hanguma kana ture. Rifeensa keessan kunuunfachuun fayyummaa rifeensa keessanii eeggachuu qofa osoo hin taane miidhagina keessan eeggachuudha. Horaa bulaa.